qaamaa miidhamuun sammuu dhabuu miti. Miidhamni qaamaa dhala namaa mudachuu kan danda'u dhalootaan dura yeroo dhalootaaf dhalootaan booda. Dhalootaan dura gara haadhaa keessatti nyaata madaalamaa dhabuu, daawaa yookaan qoricha yeroo ulfaa fudhatamuu hin qabne fudhachuu, kiroomoozoomii walqixxaachuu dhabuu, jimaa qamahuuf sigaaraa aarsuu, dhugaatii alkoolii qabu dhuguun dhufuu danda'a. Yeroo dhalootaa immoo ciniinsuu dheeraan oksijiinii dhabuu, danta dhabummaa ogeessota fayyaan qaqqabuu danda'a. Dhalootaan booda immoo balaa tasaa adda addaan mudachuu danda'a. Dargaggoo Dhaabii Boosee, kuma nama kamiyyuu dhalootaan duraa fi yeroo dhalootaa qaama guutuu dhalatee dhalootaan booda balaa tasaan harka lamaan isaa dhabee jira. Dhaabii Boosee jedhamuun beekama. Mana barumsaa kutaa tokko qabee hanga kutaa afurii haadhuma koo bira taa'ee baradhe. Kutaa saddeeti mana barumsaa fooqa sadarkaa tokkoffaan baradhe. Bishooftuu keessaa haayis kullee cuwattan galee kutaa sagal. Na achitti isaa baradhu malee haalli jirii fi jireenya baay'eetti ulfaate. Booddee gaddeebi'ee baqqaa asoo magaalaa Adaamaa bara 2008 mana barumsaa gadal gibu. Maatirii kibiradhe naa ani baay'ee nama harka nama guddateedha nama haalli naam jettee guddatee mixani garuu mul'anni koo otoo maatirii naalaa kubattee dhufte yuunivarsiitii galee hawwiin keenya gaggeessee dakkasii dhufnu maal taataa naa barsoonni waan gaafatan hawwiin koo doktorii ture maatirii erga na harkaa hafeen booddee qasir mallee hojjedhe. Mana barumsaa galee manjaa fi qaadii baradhe sana booda shifarriitiin baradha jedhee ottuman tattaafachaa jiru bara 2009 hidaarii guyyaa tokko guyyaan kamisa akka caarraatee chaayinota jala bakka torbee sadii bakka ajjii kan guunnedha. Isaan jala seenee ottoon hojjechaa jiru guyyaa kamisaa bara 2009 hidaarii guyyaa tokko ottoon elektirikii diriirsaa jiru gara mana gaama manaa bee ottoon elektirikii diriirsaa jiru kan mabraatii qabuu fi gaman dhamma diriirsi kun mabraatii hin qabu wal cinaa jira dhaamee ba'a nuunjaa naam bee. Naan ba'u bakka poolii tokko faayidhee poolii lammaffaatti waggaan tarkaanfadhu mabraatiin kun irratti gadhiifame. Naan achirratti bakka erga mabraatiin irratti gadhiifame booda hiriyoonni koo hin bilbilanii as torgaamii chaanota jechuudha dhufee narraa dhaamsanii jechumatti narraa buusanii. Silkii gaafsan waan yaadadhu qabadhee hin deemne silkii hiriyootuma kubaratti gatee hin deemne osoo hin karaa taa'a ammas garuu kirma yoo san baqaa fuunee hiriyootuma jinjiraadha silkii isaan biratti gatee biraa deeme naa isaan biratti gatee deemu siyoo ergan qabeen booda silkii naan jennaa ani ka yeroo isa xufuun beeku akka caarraatee silkii micootee nyaata akka daadhee fi. Wal qoonnamanii mijaan akkanaa akkanaa mijaan akkanaa akkanaa balaan horatee akkanaa teera atattamaan mana yaalaa jinarratti rakkabadha jedhanii ijoolleen dhufanii yoo isaan dhufanis ani of hin beeku ijoolleen gara maatiidhaa gadi bilbilanii ani kamisa qabamee jimaata qidaamee sanbata guddaa akka kana dirreessee of hin beeku gaafa hojii duree. Sarjikaal waldi yookaan immoo iddoo cismaa itoof arge ergan galee mana yaalaa jeneraal ji'a shan hin ciisee waaqayyoo isaan eebbisu doktoroota achi keechaa narsoon achi keechaa qulqulleestoon immoo kilaasidhaa bakka waaqayyoo isaan garaan laaffisee bakka hunduu wajjin. Fiigaa turanii ergaa achi keessa ciisee achi keessatti kan hojii rakkate bulicha maazariidha tokko jira haga ji'a kan hundaa baqqaas kan hojiin taaggalee booddee baqqaa
ada duma kamnuko harki merga murame erga harki merga murame bode harki bitat kotrera kas jato kotrera baka fayi jedame egemature yow nervun wan tabala chef in le fayun dandenye baka doktor ndo faniti na naga patun murtese baka ninjirada kan maka mitunje amsemuko arkolechu baka operishite nambe waqo nagar gari anafis gafi kan taw no motafis gafi kan taw guyaru bitambe akana jechu dandaw jiraachu dandaw kan abdina tiore qopi qama midamtota yironi lalu qamofi kambira bakabusun jirenyofi foyefachu akkan dandaw namirkanese mun ko malqabate gaf mane ala kesechisu ikilasina nechisu ngirgidara tv tqoy qabdi tv zenkete baka woroni qama midamakun hinudufan baka maqasana simbekum joy nyirti dubra tiyar ofti nargi baka nemicha bi ala tokos harka lama blu kalma qabu wetin bishanda kufa baka onto yidu arge baka ninjirada samuko mase kan ninjirada yetim samukoti samunko yo qamota tegalibil bile akemit tigiraterin qamunko mo ninjirateran qamunko mo samuga fatan samun motima ninjirateran garafulo duat bishanda kun paralympic if dorgomuf qopi ranjira hojara waqate wanas treningi kuchanjira as hotel adama ras kiti treningi kuchanjira akajara teo facebook rates nemcha arkalama filu kaman qamne sawgalalum yero gawan boda ofira waqate jala waqate isawji nendurgu makanjedu samuko mesera maalif baka nanjira dakama tokotti wana karatis perfectida ba dakechuda baka samunko fatanye da samunko bay wantin qabata mana gafanjel qaba bishan kana dakena dagu bishofturatan tike bishofturat yes godenyan kiya tarikun asaltanyi oromia bishofturat trengigo charani isawule arge sansaka charatan lukatoku ngaban na isawule argu na masse baka bishasana kit trengingan gode gafa jimata qof argeten achumat trengingi gode gale qedame la folesam tugudale fole hojjadra kowitata as adama rasotel tenake asaltanya olambare okolenji sa olambare ittasene ofero agate kanas de matanjira injeda gonkun namot yadaf qarshini sade garanis garate fatera baaye kanin garate fat baaye baqa galanni isan galatan raqabu lemin etiopia baakje kan itamulise wal gargaru aduma kenya baan baadi demukana itamulise baqa lemin ko baakje kana narafu dan fidi siban akwana nje takottallale baka biyote duan demet hundum tu baka no jimboani ilaminko wasadi nagargaren jede yade tok malakan du badabatan lam yadan du badabatan sad ebben du badabatan ebisanis baka namarna ta yesera jirinya lafi kana kan jadus gargar society ni ofundrati artificiali ngarabialati demraf kasiyada njira
baye waqayu lemiko sana ibisu iddonu jisani barisani ibifamu jira kan watokoti aw gar jala waqayu sana ibisu jira na bu abay heddu kanu jimbe police ko tariku ra bazari gar tukisan ko khangi ge gudda ta charu sani santuno ko pesesi adu nojinyatani sana simbe tanyo qawmi dama ala kasut baqa baqa tukun siga kan jamu ya nisani adu jani robo banjenni qorra banjenni bele banjenni wajimbu abi hedubani e joli heddu sinjiranga kanamma nojinde mede gersana godan kana ci waqayu sana ebisu bersana ebifu munje sainis from nisas oso balani mudatin dur ofegannu barbaati sada humni ibsa etiopia garafula durat balan akana akanu mamnef ofegannof qopi mata sagotu qaba namota balan kun ragef deggar sakatas fam abumman kan qopese abba qabeyni enterprise micro jambo zone sifana dama kelate fataniru akana makamiyu jirachu indendan umman jiratanan lemini sagargaru cina jiratanan psychologically qabeyni humnani satew qarshidani satew yaadanis namni cina da batatanan injiratu akana makamiyu echu malifi tokko qama midamon kun ga one by da kamidamu dandan jechu da har kamidamu dandan ija midamu dandan ne milamidamu dandan garu de gersi barbaachita te tasfame ftanan akana makamiyu jirachu indendan sifan adama jeson kan jedu kun hotel kun bayyi kan galati fatamu qaboda kunis fakkenya sa fakkenya hotel kun qabate demu kan fakkenya to abboti qabenya hedu tujira abbotin umfa walin tani to walin hojju chudan dan namni bayyi jira wantef akasit fakkenyu ma sifan hotel kan fudatani warra qamulimi qama midan warro tarka qalijita ande gerun wan gari da wan jedu san dam san gaba abban qabenya enterprise micro jambo zone sifana dama obotari ko sorsa lamif gatsan dergagon kun sabab elektrikan arkasala manwan nabef degerufi qopin kun kokopai beli jingde jun hulet jume elektrika daga na yataw mannem miyagizaw al neberam kayon qopi kana mucan kun sabab elektrikan arkasala manwan nabef namni sagargar hun jiro turi ana wajinis namat wallu barsise mana sin qabu turi berikuma dibba afrin mana binne fi jira berikuma jan immo mana krefanne fi gara berikuma dibba lamaf kuma shantaman immo mesha mana gunne fi ittiansun immo mesha nam tolche bakar kabu gara bi aladeemun akka inni hojjechi fatuf de gersi walitti qaba majira qaama miidhamummaan anaaf homaa miti ani daa'imummaa kootikaa seen beeka namni kamiyyuu hojjechuu kan danda'u qaama miidhamaaf naannoon mijatee jennaan hojjechuu ni danda'a. Akaal gudaasanyinnati ingidee inni kalichinnatee jamuroo nama haqa'u. Abrash sitinoriinna ahuun sitiqabayu kabbaar nu. Qaama miidhamummaan yeroo dhiyoo keessa arguun baay'ee ulfaataadha yoo waliin dhalatteetti baraa deemta ilaalcha hawaasaas hundumaa wal baraa deemta garuu al tokkoon. Miidhama qaamaa ofitti fudhachuun baay'ee ulfaata keessumaa Itoophiyaa keessatti qaama miidhamaa ta'uun ni ulfaata OBN dafee qaama miidhamtoota ilaaluu isaatti baay'ee galateeffanna xiyyeeffannaa waan hin argatiin turetti xiyyeeffannaa kennitanii waan hojjettaniif galatooma. Qaama miidhamtoota ofirraa ciigawuu dhiibuu osoo hin taane ofitti qabuun yaadaaf humna qabaniin wal deeggaruun barbaachisaadhaan dhaamsa qophii keenyaarraati horaa bulaa.